لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، لن يصلح حال هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. حال أمة أما جركنا هنتلو waan ummanni asiin dura ittiin tole san yoo qabatan malee, tawxiida ummata asiin dura, aqiidaa ummata asiin dura. Kitaabni sharxu sunnaadha kan nuti eegallu jechuudha. Taariifu imaami ahli sunna waljamaaca fi casrihi لأبي محمد الحسن بن علي بن خلف البربهاري كجام. طيب، imaamu ahlisunnaa jaaniini maaliif jecha jennaan, sunnaa tawxiidaa, sunnaa aqiidaadha kana keessatti akkaan jaba. طيب، kanaaf jecha imaamu ahli sunnaa je'ama. اسمه، كنيته، نسبه. مكان إساء، كنيان إساء، نسبن إساء أكم فكاته جنة. هو الإمام القدوة شيخ الحنابلة وكبيرهم في عصره أبو محمد الحسن بن علي بن خلف البربهاري، وهذه النسبة إلى بربهار، وهي الأدوية التي تجلب من الهند. مكادوات بربهارين كن dawaa takka ta hindi irraa fidan sanitti hirkifamee jechuu. Albarbahaari isii gurguruun ni mala, isii beekuun isaa ni mala. وعلى كل sanitti hirkisan. موطنه ونشأته. موطنه ونشأته، inni kun warra Bagdaadiiti, achitti dhalate, achumatti guddate. Waan jidduu ummata Bagdaaditti beekamaa ta'eef dhaloonni isaa achuma ta'aa je'an. Sheekuhu talabu lilcilmi, ilmi barbaacha keessatti inni akkam ture. حريصا على تحصيله، أكان علمي برباد رتي بولولا تأتره. شيخان إساء أحمد بن محمد بن الحاج سهل بن عبد الله بن يونس والروتا كنفاء. شيخان قرقودا دوري جتشورا، صاحبان إمام أحمد بن حنبل فاء والروني نرابرت. Sadarkaan isaa ilmii keessatti كان عاملا بحلق الحديث والأثر والفقه. دوري علمي حديثة، دوري فقه كان هند غرتي قبه تااني ترجاني. علماء ثناء العلماء عليه، بفتي علماء سلالتين بفتمي. ابن كثير وانجده كان شديدا على أهل البدع والمعاصي، أكنت فارسه ورا بدعة ورا مأسياد لغو هنديسو، أكان اتجاباده. حتى وانجأن حركان حما قرتيت لفاكو تكتيجو أهل البدع. كان زهده وورعه، دنتا ربو دنيا sodaa inni rabbi sodaatu kanarraa yeroo haasawan waan je'e Abulhasan: تنزه البربهاري من ميراث أبيه عن 70,000 درهم. dhaalmay abbaa isaa dirhama 70,000 dhiise irraa qulqullaawe, waan isiin shakkii qabduuf jecha. Horiin namni garii walitti qabu horii halaalii qofa kan ta'in waan biraallee keessa ka dabalu jira. Shakkii ofirraa dhiisa jechuudha. Mawqifuhu min ahli lbidaci, akkam dalagaa ture warra bidcaa wajjiin? Kaana munaabizan lahum bilyadi wallisaan, harkaa fi arrabaanillee waa irraan gabaabbanne. Ummata kana hedduu irra bobba'e: jahamiyyaa, muctazilaa, suufiyyaa, shiicaa, raafidaa. Warroota isarraa baratirraa Ibnu Baxxah jechuudhaan ka beekame fa'a. Akkasuma ammas Muhammad bin Ahmad bin Ismaaciil al-Bagdaadi isa fa'aatu irraa barate. Ulamaa'ii gurguddootti irraa bahe jechuudha. Mixinatu wafaatuhu, qormaan inni qormaatame karaa Rabbii keessatti maal fakkaata? Mootolee duniyaadhaa tana keessatti gartee olomaa'iin yoomu rakkoo keessatti jiraatan. Inni kunis mootii zamana isaatirraa hedduudha rakkate. Gaafa duraa nagumaan jira. Warri bid'aadhaa kun sababa aqiidaa tanaatiif mootii irratti kakaasanii, al-khaliifatu al-qaahir ka je'aniin, bikka bu'aa isaa Ibnu Muqilaa ka je'aniin itti ergee, qabii isa kana gartee hidha darbi jeen. Barbahaariin jalaa baqate, garuu warroota isa jala yaa'u jam'aata isaa qabanii gara Basraa fidanii qixaaxan. Ibnu Muqilaa kanaa'u Rabbiin booda irra dallanee isa qabuudhaaf gaaf duraa gartee itti ergan kana mootichuma kana itti Rabbi gara galchee ka'ee jala baqate. Tigree nama dalaysiifattee dalaysiifattee gaafa kaan warra dalaysiifatte kana gara galtee jala baqatan garte. Junaydi masaaddoo godhiga akkasitti gartee ari'amee baqatee mootummaa isaatirraallee darbanii mana isaa dhaqee gube. Namtichi manni isaa jalaa gubate. Isallee gartee ari'anii qabanii hidha darbanii waan godhan ija isaa lameen keessaa baasanii isa azaban, azaaba badaa gartee azaban. Warri zulmi irratti wal gargaare kun booda ufumaa wali garagala. طيب، haala kanatti Rabbiin Barbahaariidha tumsa jechuudha. Aduu isa garagalte, jaruma wali garagalche. قال البربهاري رحمه الله، إمام البربهاري نجي رب رحمته قلوفي: الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا من خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسخط. الحمد لله، شفت فاروت الله حق قدمت wanni faaruu jaame isaa galuu qabdi. Illaahi jechuun Allahaaf haqa godhamaadha. Allahan kun maqaa Allahati, ma'anaan isaa gabbarama jechuu, المألوه المعبود. Maqaan kun Allahaaf malee waan biraa irratti hin dubbatamu. Eenyulleen maqaa kanatta Fir'aawnalleen ufitti hin baasne jedhan. أنا الله hin jenne. Maal je malee? أنا ربكم الأعلى je malee. الذي Allahan sunuu هدانا kanu qaceelche, للإسلام jechuun gama islaaminatti kanu qaceelche, gama islaaminatti. ومن علينا kanurratti tola oole, به islaaminaa saniin kanurratti tola oole. Islaaminaan tola guddaadha. ومن علينا كتولا نرت أولي به إسلامنا سنين وأخرجنا كنباس من خير أمة caalaa ummataatirraa kan nu baase jechuun ka isaanirraa nu uume jechuun ka isaanirraa nu argamsiise jechuun kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ayata qur'aanaa san daliila godhate caalaa ummataa taatanii jirtanii ta ilma namaatiif uumamte yookaan faayidaa ilma namaatiif khayra ummatin ukhrijat linnaasi فنسأله ربي كان كدنا التوفيق نقنمسيسو وان دلين كيستي حق نقنمسيسو لما يحب وان جالت نقنمسيسو ويرضى وان جالت معناه تقوم لما يحب وان جالت ويرضى وان جالت إيه أكا وان في جالته إرى نكايو رب مكدنا يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا غرغلچا قلبووني قلبي تيا ديني كيترتي غرغلچي رسول عليه الصلاه والسلام isuma kadhatan jechuudha akka haqarra ganama dhaabu اللهم ثبت قلوبنا على دينك والحفظ أما اللي قرتي مما يكره والحفظ نتيس ربي كان كرنا مما يكره وان جبرا كنتيس ويسخط يجونس وان جبرا ججون وان جبرا وان جب دلغرا ججرا يادا حمتو هندراو waan jibburraa akka nu fageessu rabbii keenya kadhannaa jee. قال المؤلف رضي الله تعالى عنه اعلموا بك جي مؤلف نجي إن كتابة ولتقبه رحمه الله جنان اعلموا بك أن الإسلام إسلامنا حير ربي جلب تمنجج هو السنة إني كرا رسول ittiin dhufe والسنة اعلموا بك أن الإسلام هو السنة والسنة أمس كرار رسول ittiin dhufe sun هي الإسلام isiin sun heera rabbii jala butamuudha tana beeka.